har'a kan ilaallu operations of polynomial functions isaan hafan lamaan subtraction fi multiplication ilaalla. Haga dhumaatti viidiyoo kana ilaaluun dagatiina. Barattoota keenya har'a kan ilaallu gosa operations of polynomial function keessa isa lammaffaa kan ta'e subtraction of polynomial function ilaalla jechuudha. Haga dhumaatti nu waliin turaadha. Definition says that the difference of two polynomial functions f and g is written as f minus g and is defined as f minus g the whole times x gives us f of x minus g of x for all real numbers x. As keessatti maal jedha? Garaagarummaan polynomial function f gidduu jiru bifa kanaatiin yeroo ibsamu functionin isaanii immoo bifa kanaatiin ibsamaa jechuudha. Kana jecha kana wal qixaadha. As keessatti x kan beekuu qabdan real number dha. Positives negatives lakkoofsa ta'e kamiyyuu ta'uu danda'a. Mee fakkeenya haa ilaallu. In each of the following find f minus g. Kanneen kennaman irratti hundaa'uudhaan f minus g barbaadna jechuudha yookiin immoo f of x minus g of x barbaadna jechuudha. Haala salphaa ta'een maal goona? f of x minus g of x jechuudhaan barbaadna jechuudha. f of x keenya as bira nuuf kennameera. g of x nis inuu as bira jira. Bifuma kana irratti hundaa'uudhaan walirraa hir'isnaa jechuudha. Innis haala salphaa ta'een minus 2x the power of 3 plus 5x the power of 2 plus 3x plus 2 minus 8 minus 2x the power of 3 plus 4x the power of 2 plus 8x minus 7 jechuudha. Egaa kana argattaniin booddee kan isinirraa eegamu walirraa hir'isuudha jechuudha. Garuu walirraa hir'isuun dura maayinasiin as bira jirtu kun lakkoofsas jiran hunda ni baay'isti jechuudha. Kanaafuu maal ta'a jechuudha? Amma as biratti yeroo ilaallu kun akkanumatti ni hafa hin tuqamu jechuudha. Akkanumatti keenya booda fayyadamna. Kana amma dura kana osoo hojjennee bareeda kan jedhuudhaan negatiivni sun hunda baay'iste waan ta'eef negatiiva baay'isu lamaxaa kiubiin poozitiiva lamaxaa kiubiin nuuf kenna. Minus hir'isuun immoo afurxaa squarein minus 4x the power of 2 nuuf kenna. Akkasumas immoo as bira 8 yeroo baay'isu minus 8x nuuf kenna. Negatiiva baay'isu negatiiva 7 poozitiiva 7 nuuf kenna jechuudha. Achiin kana maal gochuu dandeenya? Ida'uu dandeenya karaa salphaatiin. f of x isaa waliin ida'uu dandeenya. Akkam akka ta'e isinitti agarsiisaa jechuudha. Subtraction jechuun lakkoofsa ta'e nu kenname san hir'isuu isaatti mallattoo isaa jijjiirree walitti ida'uu akka jechuudha. Kanattuu maal goona? Kana erga baay'isnee negatiivaan arganne osoo walitti idaanee gatii wal fakkaataa ta'e arganna. Fakkeenyaaf amma kana hojjennu paaworii isaan ilaaltu keessattuu yeroo hojjettan paaworii ilaaluun dirqama. Hunda isaanii paaworii ilaaluun dirqama jechuudha. Amma lamaa fi lamaxaa paaworii 3 lamaxaa paaworii 3 negatiiva poozitiiva waan ta'eef wal balleessaa jechuudha. 0 ta'a gatiin keenya. Ida'uu as biratti 5 qabna. Negatiiva 4 ta'a paaworii 2 ida'uu 5 ta'a paaworii 2 negatiiva 4 ida'uu 5 poozitiiva tokko nuuf kenna. Poozitiiva tokko cinaa immoo x paaworii 2 jira jechuudha. Kana naaf qabadha. Kan itti aanee jiru negatiiva 8. Negatiiva 8 ida'uu 3 ta'a. Kana jechuun negatiiva 8 ida'uu 3 negatiiva 5 ta'a nuuf kenna jechuudha. Dhumarratti 7 poozitiiva qabna 2 poozitiiva qabna. Kanattu yeroo walitti idaanu 9 nuuf kenna jechuudha. Kana yeroo keessan f minus g dool x dhaan baay'istu dhumarratti x paaworii 2 hir'isuu 5 ta'a ida'uu 9 argannaa jechuudha.
Ino as biratti argachuu dandeenyerra. Duubatti deebiin isinitti agarsiisa. Ino xaa paaworii lama hir'isuu shanxaa ida'uu 9. Ino as biratti argachuu dandeenyerra. Gara itti aanutti yeroo ceenu ino as biratti nuuf kennameera. Kennamni isaanii kanarratti hundoofne gatii isaanii yookiin haa hir'isuu 6 barbaadu jechuudha. Yookiin immoo f of x minus g of x barbaadu jechuudha. Amma maal gootu as biratti kana hin tuqxanii kana hunda isaanii maayinasiidhaan baay'istu dura haala salphaatiin deemuudhaaf jecha kana kan fayyadamnu barattoonni yeroo baay'ee qormaata irratti maatisiidhaan kan dubbatan sababii kanaaf. Sababii saniif jecha nuti saffisaan kana maayinasiidhaan baay'isne kana walitti daanaa jechuudha. Kana yeroo hundaa maayinasiidhaan baay'istanii kana yeroo itti daatan gatiin isin argattan naannee sonuma ta'a jechuudha. Amma maal gootu kana hunda isaanii maayinasiidhaan baay'istu. Kun akkuma jirutti ta'ee naaf qabadhaadha. Akkanumatti jira kun hin tuqnu as biratti barreessuu dandeenya. So kana f of x keenya amma g of x keenya maayinasiidhaan baay'isnaa jechuudha. Inni as bira jiru kana maayinasiidhaan baay'isna. Maayinasiidhaan yoo baay'isnu maal arganna? minus 5x the power of 4 arganna. Maayinasiin tana yoo baay'istu x the power of 3 arganna. Akkasumas isa itti aanu yeroo baay'istu minus 4x the power of 2 arganna. Minus times minus 3x immoo plus 3x arganna. Minus times minus 3 immoo plus 3 ta'a jechuudha. As biratti maal goona? Isaan kanneen kana idaanaa jechuudha. Inni idaanarraan gadee kun vertical addition jedhama jechuudha. Kan karaa salphaatiin kan deemnee argannudha. Sababii saniifan kana isinitti agarsiisaa jira jechuudha. Amma walitti idaana. As bira negatiiva jira. 6 paaworii 5 hir'isuu 5 paaworii 4dha. Paaworiin isaanii wal fakkaatu. Kanattu 6 paaworii 5 gadi bu'aa jechuudha. Naaf qabadhaa sirriitti. Ittaanii 5 paaworii 4 hir'isuu 5 paaworii 4 asitti wal fakkaataa ta'eera. Wal balleessaa jechuudha. Wal balleessa. Ittaanii 2 paaworii 3 paaworiin isaa 3 kan ta'e as bira. 2 paaworii 3 hir'isuu xaa paaworii 3. Kana jechuun xaa paaworii 3 ta'a. Sababni isaatis xaa paaworii 3 fuuldura negatiiva tokko jira. As immoo 2 jira. 2 hir'isuu tokko waan ta'uuf pilaasiidha jechuudha. 2 hir'isuu tokko baay'isuu xaa paaworii 3 arganna jechuudha. Kanas fixneerra. Kan itti aanu minus x the power of 2 fi minus 4x the power of 2 argan. As bira jira. Paaworiin isaanii wal fakkaata. Minus 1 minus 5 minus 4 jechuudha. Kana jechuun minus 5x the power of 2 jechuudha. As biratti 4x plus 3x immoo 7x nuuf kenna jechuudha. Dhumarratti minus 3 plus 3 0 waan ta'eef wal balleessaa jechuudha. Gatiin keenya yeroo hir'isnee argannu kana nuuf kenna jechuudha. Ilaaluu dandeenya. Eno duubatti deebinee ilaaluu dandeenya. 6 paaworii 5 ida'uu xaa kiubii hir'isuu 5 paaworii 2 ida'uu 7 ta'a. Eno arganne irraa jechuudha. Haga ammaatti viidiyoo kana yoo ilaaltan subscribe gochuudhaaf faamilii ta'uu dandeessu. Yeroo isinitti tole like godhaa. Amma kallattumaan operations of polynomial function isa sadaffaa ilaalla. Innis multiplication of polynomial function dha. Definition irraa kaanaa jechuudha. The product of two polynomial functions f of x and g of x is written as f dot g or f times g and is defined as follows. As biratti baay'ataa yookiin immoo f of x baay'isuu g of x bifa kanaatiin yeroo ibsamu dot product jedhama kan nuti fayyadamnu. Innis immoo bifa kanaatiin ibsamee jira. Yeroo hundaa kan beekuu qabdan type 1 afran keessattuu x or real number ta'a jechuudha. As biratti ilaaluu dandeessu jechuudha.
the product of two polynomials f of x and g of x is found by multiplying each term of one by every term of the other as shown in the following example. As keessatti kan beeku qabdan baay'ataa yoo ta'e tokkichi fakkeenyaaf f of x keessa kan jiru g of x keessa baay'inni isaa 5 osoo ta'e tokkichi 5 baay'isuu qaba jechuudha. Akkamiin akka ta'e isinitti agarsiisa. Baay'ee yeroo kan nama jala fudhatu kanadha. Sirriitti aga dhumaatti nu waliin tura. Fakkeenyaaf find f of x times g of x where f of x is g of x immoo as biratti nuuf kenname. Amma kana multiplication fayyadamna. Kan beeku qabdan garuu asitti lamaxaa qofti sadii baay'isa as biratti negative 5 baay'isa 6 baay'isa. Xaanis dabalati. Amma isinitti agarsiisa akkamitti akka baay'isuu qabdan. As biratti fakkeenyaaf lamaxaa ida'u 3 baay'isuu 3xaa paaworii 2 irrisuu 5xaa ida'u 6 naaf qabadha. 2 hunda baay'isti jedheera. Amma lamaxaa baay'isuu 3xaa square jechuun 2 baay'isuu 3 6dha. Baay'isuu xaan immoo paaworii isaanii daana. Yeroo baay'isuu keessatti paaworii isaanii daana. Paaworiin x as tokko as 2 ida'u tokko meeqa 3 naaf qabadha. Irrisuu jenna. Lamaxaa baay'isuu 5xaan immoo 10xaa square ta'a. Paaworiin isaa tokko tokko walitti daana 2 ta'a jechaadha. Dhuma irratti immoo 2 baay'isuu 6 12 ta'a jechaadha. Ammas hin dhumne 3 ittaana. Ida'uu jenneet 3 baay'isuu 3xaa squarein 9xaa square argannaa jechaadha. 3 baay'isuu negative 5 xaan negative 15 ta'a arganna. 3 baay'isuu 6 18 arganna. Amma like termii akkasumas immoo paaworiin amma as keessatti like termiidhaas akkasumas immoo paaworii isaa wal fakkaataa ta'e barbaaduun dirqama jechaadha. Amma paaworiin isaa 3 kan ta'e hin jiru waan ta'eef tokkicha fudhanna. 6xaa paaworii 3. Paaworiin isaa 2 kan ta'e 10 jira. Deebisee immoo 9 jira. Negative 10 ida'uu 9 negative xaa square kennaa jechaadha. Kana barannoo darbee keessatti viidiyoo jedheera deebitanii ilaaluu dandeessu. Akkasumas immoo x paaworiin isaa tokko kan ta'e as biratti arganneerra. Innis negative 3 nuuf kennaa jechuudha. Negative 3 xaa nuuf kennaa. Sababni isaatis 12 irrisuu 15 negative 3 xaa nuuf kennaa. Dhuma irratti immoo constant numberiin keenya 18 ta'a. Kana naaf qabadha. Hinoo deebisa as biratti ilaaluu dandeessu. As biratti nuuf kaameera. Hinoo deebiin isaa as bira. 6xaa paaworii 3 hinoo as bira. Kanas asitti ilaaluu dandeessu arganneerra jechaadha. Gara itti aanutti ceenu gara baatti. Baammoo yeroo hojjennu isa kanaa jechaadha. Kun yeroo dheeraa kan fudhatudha. Garuu hojjechuun isaa immoo baay'ee murteessaadha. Amma kana yeroo baay'istan tokkichi isaa hunda jiran baay'isaa jechaadha. Si'a tokko as biratti fakkeenyaaf kanaaf qofa osoo hojjenne hundaafuu qofa qofaatti osoo hojjenne wayya kan jedhuni xaa squareedhaaf osoo hojjenne tokkoon isaa baay'isa. Xaa square baay'isuun 2 xaa paaworii 3 jechaan 2 xaa paaworii 5 jechaan. Isinitti meera paaworii ni daana. As biratti negative xaa square dhiifama. Positive as bira kan jiru as bira immoo negative dha lamaffaa irratti. Negative 4 xaa paaworii 2 dha. Paaworiin isaanii 2 yeroo baay'isnu paaworiin isaanii inni daama. Yeroo san negative 4 xaa paaworii 4 ta'a jechaadha. Ittaanii inni jiru kun
isa kana baay'isaa yeroo san negatiivni 5 akkasumatti taati xaammoo paawuriin isaa 3 ta'a jechaadha. Naaf qabadhaa. Akkasumas immoo xaa squarein tokko yoo baay'atu xaa squarein nuuf kenna jechaadha. Gara itti aanutti ceenamu. Inni taan amma kana balleeffanneerra negatiiva 2 xaa taafee negatiiva 2 xaa baay'isuu 2 xaa paawurii 3 jechaan negatiiva 4 xaa paawurii 4 jechaadha. Sababni isaatis paawuriin isaa waan ida'amuuf. Kan itti aanu as negatiiva 2 xaa baay'isuu negatiiva 4 xaa squarein pozitiiva 8 xaa paawurii 3 nuuf kenna jechaadha. As bira tokko paawuriin isaa as bira 2 walitti hodaan 3 arganna jechaadha. Negatiiva 2 xaa baay'isuu negatiiva 5 xaan pozitiiva 10 xaa nuuf kenna jechaadha. Paawurii 2 paawuriin isaa 2 xaa tokko tokko waan ta'eef dhumarratti negatiiva 2 xaa arganna jechaadha. Sababni isaatis negatiiva 2 xaa baay'isuu tokkoon isuma waan nuuf kennuuf jechaadha. Isa sadaffaan nuuf hafe immoo 2 dha. 2 yeroo baay'isnu amma nuuf salphata. 2 baay'isuu 2 xaa paawurii 3 jechuun 4 xaa paawurii 3 jechaadha. Naaf qabadhaa. 4 xaa paawurii 3 hir'isuu 8 xaa paawurii 2 hir'isuu 10 xaa ida'uu 2 ta'a jechaadha. Akkamitti akka dhufe salphaa waan ta'eef jedheen isinitti himne. Amma paawuriin isaanii wal fakkaataa kan ta'e walitti guuruudha jechaadha kan nu barbaachisu. Amma 5 paawuriin kan ta'e hin jiru waan ta'eef 2 xaa paawurii 5 naaf qabadhaadha. Kan itti aanu immoo paawuriin isaa 4 kan ta'e tokko asirra as as bira jira tokko nama as bireera bakka biraa barbaadana hin jiru waan ta'eef negatiiva 8 xaa paawurii 4 ta'a jechaadha. Paawuriin isaa 3 kan ta'e as bira jira asis jira asis jira. Negatiiva 5 ida'uu 8tiin pozitiiva 3 ida'uu 4 7 xaa paawurii 3 nuuf kenna jechuudha. Paawurii 3 kana kophaatti baafattanii isaan koofishantiiwwan jiran hunda walitti hidhaatu jechaadha kana. Amma immoo kan itti aanee jiru paawuriin isaa 2 kan ta'e tokko as bira jira. Inni asitti arganneerra. Inni as bira jira tokko. Asii as jira. Asii immoo negatiivni 8 xaan jira. Tokko as bira tokko fuuldurri waan jiruuf tokko ida'uu xaan tokko ida'uu 10 11 hir'isuu 8 immoo 3 xaa paawurii 2 nuuf kenna jechuudha. Dhumarratti immoo paawuriin isaa tokko kan ta'e barbaanna. As hin jiru isa kana keessa hin jira arganneerra. Asiis immoo paawuriin isaa tokko ta'e hin jira. Negatiiva 2 hir'isuu negatiiva 10 negatiiva 12 ta'a jechuudha. Naaf qabadhaa. Amma immoo konstaantii nambariidha. Konstaantii nambariin asitti argama jechuudha. Innis meeqa 2. Deebiin keenya meeqa ta'a jechaadha. 2 xaa paawurii 5 hir'isuu 8 xaa paawurii 4 ida'uu 7 xaa paawurii 3 ida'uu 3 xaa paawurii 2 hir'isuu 2 xaa ida'uu 2 ta'a jechaadha. Isa immoo as biratti ilaaluu dandeessu. Deebisaa. Anu naaf qabadhaadha. Kana qabadhaatoo amma balleessuuf waan ta'eef as biratti arganneerra jechuudha. Find the degree of f g and f dot g. As biratti kan nu gaafatu digriidha. Fakkeenyaaf digriin faa meeqadha? Digrii faa kana meeqadha? Kan gaa meeqadha? Akkasumas immoo kan baay'ataa isaanii meeqadha kan jedhudha. Amma digrii faa isa guddaa isa barbaaddu. Digrii faa guddaan digriyoota yeroo hundaa isinitti meera.
barnoota darbee keessatti isa guddaa fudhattu. Kan faa 2 kan gaa 3 ta'a jechaadha. Kan walii isaanii immoo 2 ida'u 3 5 ta'a jechaadha. Karaa salphaatiin 2 ida'u 3 5 ta'a jechaadha. Gara caattaa ceenu. Caan is the degree of f dot g equal to the sum of the degree of f and g. Yes, ta'a sababni isaatis as bira koottaa lammaffaan hojjenneerra laala. Lammaffaan kana f fi g baay'atanii meeqa kennan? No, paawariin guddaan isaa 5 kennan. Akkamitti immoo ida'amni isaanii wal qixa ta'uu danda'a yoo jettanii na gaafattan? Digiriin baay'ataa digirii ida'amaa walii wal qixaadha. Akkamitti kan jedhu isinitti agarsiisa. Kuniif kun meeqa kennan? Nu as biratti paawarii 5 nuuf kennaniiru jedheenira. Karaa salphaatiin immoo akkamitti wal qixa ta'e kan jedhu isinitti agarsiisuudhaaf as bira 2 qabna. Nu asii 2 qabna paawarii, as 3 qabna. 2 ida'u 3 digirii n jedhama. 5 nuuf kennaa jechaadha. Product walii wal fakkaateera. Kana ibsuu fi dhagaamaatti viidiyoo kana waan daawwattaniif galatoomaadha. Viidiyoo biraatiin nagaa wal arginutti nagaatti.